Inshallah. Quba tokkicha kee kana akkanatti ol qabadhu. Sirraa gabaabsaa tole. Inshallah na jalaa jetta afaan Arabaatiin jennee Oromiffatti itti booda jenna. Ashhadu Ashhadu illallah illallah wa ashhadu wa ashhadu anna inna anna anna Muhammadan Muhammadan abduhu abduhu wa rasuluhu wa rasuluhu wa anna Isa wa anna Isa Abdullahi Abdullahi wa rasuluhu. Baha ani ragaan baha Rabbii tokko malee kan haqaan gabbaramu hin jiru. Rabbi tokko malee kan haqaan gabbaramu hin jiru. Muhammadis Muhammadis garbicha isaatii fi ergamaa isaa ta'uu naan amana. Garbicha isaatii fi ergamaa ta'uu nan amana. Isaa yookiin Yesuus Kiristoos Isa yookaan Yesuus Kiristoos Rabbii miti, Rabbii miti, ilma Rabbiis miti, ilma Rabbiis miti, ilma Maariyamaa ilma Maariyaam garbicha Rabbii fi garbicha Rabbii fi ergamaa saba Israa'el duwwaaf ergamaa saba Israa'el duwwaaf ergame ta'uu isaa ergame ta'uu isaa laphee kiyyaan dhugoomsee laphee kiyyaan dhugoomsee arraba kiyyaan dubbadheetiin jira. Arraba kiyyaan dubbadheetan jira. Maasha Allah. Hangasuma obboleessa koo tamme baga tamaam Rabbi subhaanahu wa ta'ala islaamummaa sii kenne. Allahu akbar. Maasha Allah tabaaraka rahmaan. Akkana usaa tokko. Ee waa raawwattanii qilleensa irratti. Ee waa raawwattanii maasha. Hayya. Qoomiin hundi har'a suma jirti. Ee itti naa marama atiyyaas. Hundi keessanuu baga jiraattan. Assalaamu alaikum. Baga gujummaa bareedaa geessanii. Baga arganne obboleessa keenya. Eeroo bareedaa kana. Baga islaamummaa isaaf kenne. Islaamummaa irra kan jiraatu Rabbi si haa taasisu. Ani siif hin kennine Waaqayyoo dhiira si godhe Oromoo si godheetu islaamummaa si kenne malee waan namni namaa kenne namaan namarraa fudhata an sirraa fudhachuu hin danda'u. Waliigallee jabeeffadhu irratti jiraadhu islaamummaa irra dhalattee deebite malee hundi ilma namaa irra dhalata achitti deebite malee islaamummaa har'an fudhanne waan Rabbiin duraan sii kenne sanitti deebitee fudhatte baga gartee islaamummaa sii kenne jabaadhu baradhu jara kana caalaa warra amma waliin jirtu kana caalaa barachuudhaaf hamilee qabaachuu qabda. Abbaa qabeenyaa ta'uudhaaf hamilee qabaachuu qabda. Beekaa ta'uudhaaf barsiisaa ta'uuf hamilee qabaachuu qabda. Jabaa ispoortanyaa ta'uuf waa hundaa'u karooraa fi galma yoo qabaatte hin geessa yookaan zimbiloo baranduma jala yoo gate akkuma durriyyee gabayaa keessa Finfinnee keessa yaatuu yoo deemte jijjiiramni ati fidduus hin jirtu lubbuu keetiifis saba keetiif illee hin fiddu namni tattaafate ofiifis jijjiiramee maatii ofii biyya ofiillee jijjiiree galma fuulduraatillee jijjiirrata san si haa godhu gana nama dulloome miti nama umrii qeerroo shabaabummaa youth eejii jabduu kana keessa jirti biyyi sitti hajamti dubartiillee yeroo kana sitti hajamti seexaanillee yeroo kana si fayyadamuuf hajama lubbuun keetillee yeroo kana sitti hajamti jabaadhu baradhu mana barumsaa seeni islaamummaa arra seentee barattee barsiisuudhaaf gara kanatti gadi dhufuu qabda asumaan gartee miliquun qabdu inshaallahu taala kanaan siin jedha baay'ee gammanne maqaa maal jettaniin tamaam maasha Allah tammeedhaan ustaad Munzir kam jaalata? Maqaa sitti tolu. Maqaa feeti. Baafadhu hiriyoota islaamaa keessa gaarii. Amma fakkeenyaaf jaallatu waan jiru maqaa ofii keetii hawwitu. Maqaa si gammachiisu. Tamaam siif haa ta'u. Ibrahim. Abubakar siif haa ta'u. Abubakar. Abubakar الله ta'eera أكبر ustaaz. الله أكبر. أبا بكر قرتي إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه نبي محمد ولين تري صحابة أجائباتي adeemsa cufa keessa godaansa hunda keessa qabsoo keessatti hanqa duutii isaaniitu qabriin wal bira jirtutti jabaadhu arrarraa galtee ati Abaa Bakri maasha Allah maatii tantee haadhaaf abbaa kee maqaa isaanii jijjiiruun dhoowwaadha yeelloodha hin dandeessu. Harmeen teessuma si deesse sani harmee teeti tan biraa harmee amantii sii taati abbaanis kan biraa abbaa gartee amantii sii taa nutis obboloowwan amantiidha sabaa sii taana malee obboloowwan kan kee kan gadaamee isaa tokko keessaa waliin dhuftantu jira. Jabaattee barsiisuu qabda, barachuu qabda. Dura yoo baratte, qur'aana jabaattee baratte, hadiisa baratte, wangeelaas yoo baratte, maatii teetiif saba kee ollaa kee yaamuun sin dhibu. Yookaan tokkumaa dhufee gartee Abaa Bakri Yesuus fayyisaadha sin jedhee wangeela sitti ol qaba fuudheetuma siin deema gartee akkuma guyyaa irra shaadaa qabatte Yesuus goofta, Yesuus naaf du'e akkana kan ta'u baay'ee jira. Kanaaf gajjabaadhuuti gartee akkasitti deemi, waraqaa itti qabaadhu, waan gartee dubbisturra ragaa qabaachuu. Mancaafiqaa diyu yoo makiinaa gartee waraqaa qabaatte malee dhoowwaadha oofuu sitti hin dhiisan. Yoo baratte malee islaamummaa lallabuunis hin jirtu. Yoo baratte malee waaqayyoonis waaqessuun hin dandeessu. Waliigallee kanaaf eeysaan dhufe, eeysaan jira, garamiin deemaa barachuu qabda. Waan siin jedhu anarraa ustaaduma ammas bira jiru kanarraa jecha hamaa si arrabsuu mala. Si arrabsan jechuu miti, islaamummaan na arrabsan jedhin, sirratti duulan, waan maqaa kee gad deebisan, si galabbatan, si arrabsanii jara kanaan walitti ilaallate. Ka itti ilaallattu nuru warra asirra jiru nama si bira jiru kana tokkotti ilaallatin. Kitaaba keessatti warra nabiyyoota raajoota rabbiin dubbate kitaaba keessa isaanitti ilaallatta malee jara kana waa irraa fudhatta malee waa hunda itti hidhattu. Ka itti hidhatan Nabi Muhammadii Iyyasuus Kiristoos faadha, Abrahaam faadha. Jara san rabbi si haa godhu. Abaa Bakri baga dhufte, gammadaa waliin nyaadha. Ee maasha Allah, baga dhuftan. Aboo qeyroo ajaa'ibaa biyya jira, biyya sana rabbi nu haa. Jarri kun gaafaan biyya aboo dhalataniitu hin jiran walla gartee munzir irraa eegali. Baga rabbi umrii isinii kanne, gurguddadha gartee pheenxee dadhabnu ijoollee itti guddifanne ebboo kanumaan lallabaa wangeela inshallah. Kanuma isiniin jenna, jabaadhaa, jiruu bareedduu jiraadhaa. Baga guyyaa kana keessanii waliin nyaadhaa, waliin baradhaa, waliin ta'a, wal gartee hammadhaa, walirraa baradhaan isiniin jedha. Baay'ee isin jaalanna hunda keessanuu. Kanaaf isanii jedhu Abaa Bakri irraa eegalee munziriin hanqa dabalutti hunda keessan kana caalaan deemu jedhe. Raayyaanuu asuma irratti haa gabaabsu, guyyaanis guyyaa jummaatti nu biraayi. Rabbi jecha isin jaaladha. Munziri irraa eegalee eenyu kan maqaa beeknuuf hin beekne, kan nu beekuu fi kan nu hin beekne, kan fagoo fi kan kaluu, kan komeentiidha, kan asirra jiru hunda keessanuu rabbi jecha isin jaaladha. Jedhin inni erge sana waaqayyoo kootii fi jedhe. Waaqayyoo Yesuus waaqa qabamoo hin qabu? Qaba. Goobas, anaa fi atiifis, anis atis Yesuusis waaqayyoo tokko walii qabnaami. Eeyyee. Akka boqonnaa kana Yesuus waaqa ta'amoo waaqa hin ta'u? Akka lakkoofsa kanaatti moo? Ee. Yesuus waaqa malee. Ani mana barumsaa kam deemtanii? I was surprised, man, it's impossible.